isinuu jirtu warri naxalaa lafarra gottota naxalaadhaan of shaffantanii bataskaanii jettanii deemtanii jette akkanumatti ilaalame sammuu nagaan biyya keenyaaf nagaan Itoophiyaadhaaf ilaalaa tanatti fakkaatanuma laalta giiftii golaa sin kadhadhaa haaloo kan keenya naxalaa uffannee deemu kabajadha malee wallaalleeti yookaan gowwummaa nutti ta'e miti ishee obboleettii koo argite gowwummaa kee fi wallaalummaa keeti dhugaan si tajaajilu isaa argite achi hoteelicha jirti akka carraa ta'e argite wuy maal paasterii maal goota sinna maal dhugaa jirtu akkas jechaa nu barsiisaa oltanii maal gootanna yeroo itti yaadu dubroon maariyaam nuuf kadhatti nu araarsiti natti fakkaate jedheedha kan ilaala. Dhugaan sin jedha kun kadhee tanan si galateeffadha waaqayyo isaa mul'is eebbifame guddaa isaa ulfaadha caqasa kana naa kaasuu keetti baay'ee natti tole jecha maal jedha seetammaatii waaqayyo waa'ee wangeela warroota jallisan jechaadha wangeela warroota jallisan irratti kan dubbatu yeroo xoofoo adda addaa qopheessinii warroota namoota walitti waamnee obaasnuu rakkattutti gargaaru kitaaba kana ragaa godhachuudha isin immoo maaliifidhaa jettanii nu falmitu kanaaf Kiristoos erga lallabdanii kan inni jedhe hojjettaniittu nutti agarsiistaniittu harreen hidhaa kutte jennaanii ofittuu gabaabsite jedhani harreen hidhaa kutte jennaan ofittuu gabaabsite atis akkasuma maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko ameen jaalatamtoota maatii Kiristoos ijoolleen haadha keenya qulqulleetti dubroo maariyaam bakka jirtanitti nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam nagaa jirtu ani nagaa kooti nagaa keessan akkam hojiin haalli jiru jireenyi gaariidha isin bira na bira gaariidha waaqayyoof haa galatu egaan maatii waaqayyo guyyaa har'aa kana kan wajjin ilaallu karaa koomentii fi karaa adda addaatiin wantoota garaagaraa kan nuun jechaa jirtu obboleettiin keenya tokko amantaa keenyarraa adda waan ta'eef achi jalatti akkan isheedhaa barreessu isheedhaaf qofa akkan barreessu barbaadde ture isheenii garuu ani immoo viidiyoo isaan hojjedhadheen dhiise yeroo isheen waan barbaadde barreessitus caaluman jedhee ilaaleen ishee akkas hidhateetanan viidiyoo isaatis siifan dhufan jedheeni kunoo akkuma argitan kana dhufeef hin jira har'a ammas taanaan amantaa keenya keessas taatanii amantaa warra biraa keessas ejjennoo koo tokko isinitti hima ani yoomuu karaa amantaa Ortodoksii tawaahidoo dhufee deebisuuf duubatti hin jedhu waa'ee shakkitootaa baay'istaa waa'ee kanaa baay'istaa warroonni jettanis jirtu amantaa keenya keessa taatanii isin warri beektan yoo dhuguma beektan yoo amantaa keessaniif yoo uummata kiristaanaa uummata tawaahidootiif quuqamtan akka koo kana deebisaa abboota jala teessanii kan barattan ani ammoo ofii kooti beekaa miti yeroo hunda baay'een keessan barsiisaa naan jettani barsiisaa miti ani barataadhuma akka keessaniiti abboota koo jala taa'ee anan baradhe mana amantaa koo kan na barsiiste deebiseen sinitti himaa jira malee sin barsiisaa hin jiru kan barsiisus ana osoo hin taane waaqayyo hafuura qulqulluudha kana beekuu qabdu jechaadha kanaafiyyuu dhiifama wajjin osoo barsiisaa naan jechuu baattanii natti tola jechaadha ani waantan beekuu hin qabu jechaadha amma fakkeenyaaf baruulee kana ni argitu kunama meeshaadha irratti barreessina waan nuti itti kennine kana nutti hima deebisee yeroo irratti barreessinu amma deebisee isa nutti barreessine sun nutti hima meeshaadha jechaadha akkasuma anis akkasii malee waan bira ogummaa qabaadhee beekumsa qabaadhee kanan sinitti himaa jiru miti jechaadha kana akkana hubattanan barbaada kanaafiyyuu ani immoo waa'ee dubroo maaramii isaa ta'u waa'ee mana amantaa koo kamillee namni dubroo maaramii fi Ortodoksii tawaahidoo na jalaa tuqanaaf diina kooti waan ta'eef gonkumaa duubatti hin deebi'u kanaafiyyuu gaa obboleettiin keenya waan baay'ee kaasteetti jechaadha kan ishiin kaaste keessaa wantoota sadan tokko jira tokkoffaa kan yeroo isinii jette maaliif ani waa'ee zarfii sun irratti viidiyoo hojjennaan akkuma argitanii namoonni viidiyoo zarfii ilaalle asuma jala jira ilaalaati achirratti natti murteessitu jechaadha achi jalatti eenyudha hafuurri qulqulluun kan isa kuffise eenyudha jedhee wantoota garaagaraan dubbadhee ture ishiin maaltu sin dhibee eenyutu qullaa dhaabbate jette qullaachirra dhaabbachuunis gaarii miti waa'ee kana yeroon kaasu jechaadha kanaaf isinuu jirtu warri naxalaa lafarra gottota naxalaadhaan of shaffantanii bataskaanii jettanii deemtanii jette akkanumatti ilaalame sammuu namaa obboleettii koo laalaa tanatti fakkaatanuma laalta giiftii golaa sin kadhadhaa haaloo
Anaaf si waliin beeknu maqaa koo hin beektu siin beekon maqaa kee hin beeku ati na beekuu dandeessa. Garuu of shaffananii naxalaa lafarra gottotanii bataskaana deemuun saalfii miti giiftii koo kabaja guddaadha argiti. Of hin mul'istu naxalaa uffata adii kana jechaadha. Uffata adii kanaan uffatanii ergamoota waaqayyoo fakkaatanii jechaadha. Adii kanaan keessa keenya kan beeku waaqayyoodha. Cubbuu hedduu hojjennus cubbamaa malee waaqayyo cubbuu malee waaqayyo cubbamaa hin jiru. Biyya lafaa kanarratti immoo hunduu cubbuudha. Cubbamtuudha biyyi lafaa. Naxalaa uffachuun keenya qulqulluu ta'uu keenya miti. Seera keenya aadaa mana amantaa keenyaati. Kanaafiyyuu naxalaa uffatanii dubartii ila mana amantaa keenya koo dubarrillee shamarranillee karaa shamarranii kophaa dhaabbatu malee akka keessa wal keessan dhaabbatan. An keessan koo maal jedhama miinii jedhama. Miinii kan jedhamu jira shamarran uffatan jilbaa ol an ta'u. Jilba birammaa dheeraadha jilbaa ol achitti illee uffatanii deemu. Achirratti bakka wantoota miira namaa kakaasan jira miti gara sagaagalummaatti nama geessan taasisanii kan deeman isaanii jira. Garuu kan keenya naxalaa uffannee deemu kabajadha malee wallaalleeti yookaan gowwummaa nutti ta'e miti ishee obboleettii koo. Argite gowwummaa kee fi wallaalummaa keeti kun dhugaan siin jedha dhiifa manaa godhiiti. Sababni isaas kana jedhanii akkas jedhaniyyuu namatti hin dubbatan. Gaafa amantaadhuma keessa warra keessa jiran maal jechuudha akkamitti akkas jetteen siin jedhu malee gobas waan gaarii jetteen namni siin hin jedhu. Sababni isaa ortodoksiin kan ittiin kabajamtu isa kana waan ta'eef jechaadha. Kanaafiyyuu lafarra buttanii maalidha ni jette siruma waan ittiin nama wanni jiramti waanuma ittiin illee nama ceephaasisan kana malee waan ittiin nama tuqaniif miti kun sittanima kabaja keenya jechaadha. Kanaafiyyuu dhugaan siin jedha kana kan si dubbisiise diinni keenya daabiloos aayifatamu sirraa. Waaqayyo waan gaarii akka dubbattu si haa taasisu hafuurri qulqulluu sirraa haa bulu siin jedha. Inni gara biraa immoo waa'ee dhugaatii dubbattee achi naxalaa akkasitti lafarra gottotaa deemtanii achi yeroo baatan immoo mana biiraa araqee farsoo maalishoo jette dhugaa dubbachuuf jechaadha. Ortodoks tawaahidoo caala kan dhugu amantaa keessan kan hordofudha. Kan ammoo guutummaan guututti ragaa nan baane waan hin argaa ooludha. Isin gala asumaanii waan ta'e isinitti himame waan isaa nama kofalchiisa. Paasterii tokkotu barsiisaa oole akkasidhaa dhugaatiin akkasidhaa maalidha dhee waa'ee dubroo maaramis waan barbaade barsiisaa oole akka barbaade ta'a oolee sa'aatii booda misaa nyaachuuf hoteela wayii seenedhaan hoteela sunitti misaa isaa erga nyaatee paasteriin kun biiraa dhuga. Hoteela taa'etu biiraa dhugu intalli achi waldaa isaatti yeroo tajaajilu isaa argitu achi hoteelicha jirti akka carraa ta'e argite wuy maal paasterii maal goota sinna maal dhugaa jirtu akkas jechaa nu barsiisaa oltanii moo maal gootanna yeroo itti yaadu dubroon maariyaam nuuf kadhatti nu araarsiti natti fakkaate jedheedha ilaala. Kanaafiyyuu innis baay'ee nama ajaa'iba waan akkanaa kun. Kanaafiyyuu yeroo itti yaadu nuti ati keenya dubroon maariyaam akka araarsitu hundumti keenya beekna warri nuuf galee jechaadha. Kanaaf obboleettiin keenya waa'ee dhugaatii kaastee ture jechaadha. Dhugaa dubbachuuf kan kirrii uffate hundi kan naxalaa uffate hundi ortodoksii miti. Obboleettii koo kana nu bari si gale kan wangeela baatee karaarra deemee Yesuus fudhadhu siin jedhus Pirotestaantii. Amma dhugaa dubbachuuf amantaa Pirotestaantii duraan sirrii jiru kan balleessaa jiru warroota akka keetti cal jedhaniituma ka'anii waan barbaadan godhan mana mataa isaanii ijaarratanii charchi mataa isaanii ijaarratanii birrii guuraa oolan bishaan aylaandii tokko birrii meeqatti akka gurguran waan barbaadan godhan miti. Mulu wangeeliin duwwaan jiru makaana Yesuus duwwaan jiru warri amantaa sirriitti beekamanii jiran seeraa fi dambii amantaa keessa galanii kan jiran. Amma manni amantaa Pirotestaantii kan isaan hin beekne mana amantaa meeqatu jira. Kanaafiyyuu warroota akkanaa kana jechaadha. Warroonni akkanaa kun iyyuu jiru. Kanaaf akkuma amma siin jedhe kana warroonni amma maqaa ortodoksiitiin abbaan barbaade yoo dhufe mataa isaatiin gaafata malee amantaan keenya tuqamuu hin qabdu sii gale. Kanaafiyyuu namni immoo yoo dhuge rakkoo siin qabu. Namni yoo dhuge jechaadha. Kan rakkoo qabu maalidha yoo machaa'edha sii gale. Yoo dhuguu baate gaariidha. Yoo dhugees
mataa isaatiif, yoo dhuguu baates mataa isaatiif namni. Yoo dhuguu baate mataa isaatiif maaliif qarshii isaan qusataa waan bakka amala qabeessa ta'a. Dhugeeffis immoo qarshii isaan badaa jechuu miti, amala dhabeessa ta'as jechuu miti. Fakkeenyaaf Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 irratti Yesuus Kiristoos bishaan gara daadhii wayiniitti jijjiire. Osoo dhugaatiin hin barbaachisu ta'e gonkumaa wayinii daadhii kan hin dhuginaa. Bishaan bichaa dhugaa namni dhuguun qabu jedhee dubbata ture jechaadha. Amma namni machaa'utti eessaa fiddanii yeroo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhufu eessaa fiddanii wayinii gaarii kana eessaa fiddanii erga nuti quufnee booda eessaa fiddan jedhanii amma dubbatanii jechaadha namoonni. Kanaafiyyuu asirratti amma dhugaatii faarsuu osoo hin taane waa'ee dhugaatii irratti manni amantaa keenya dhugaatiidhaan gonkumaa waqqafamtu sii galee. Kanaaf kana otoo waan hin taane kana dubbachuu baattanii gaarii natti fakkaata jechaadha. Sababbiin isaas akkuma nama siin jedhe kan dhuge hundi Ortodoksii Tawaahidoo bakka nuun bu'u waan ta'eef inni dhuge mataa isaatiif hin machaa'e malee yoo machaa'e hin sagaagale, yoo machaa'e nama arrabsa, yoo machaa'e waan hin taane dubbata, yoo machaa'e nama yakka sii galee. Kanaafiyyuu nuti machii jibbina malee dhugaatiin jibbi. Dhugaatiin jibbin yeroo siin jedhu immoo dhugaatii gara machiitti nu geessu jechuu miti. Sii galee dhugaatii gara machiitti nu geessu dhugaatii waan hin taane irra nu buusu gonkumaa hin hordofnu wanti Ortodoksii Tawaahidoo jecha. Inni gara biraa irra caalaa kan natti tole ishiin kaaste caqasa keessatti wantoota dubbatte keessa Yesuus malee jireenyi duwwaadhaatti Yesuus malee nuti immoo Yesuus hin beeknu. Nuti kan nuti beeknu Yesuus Kiristoos ilma dubroo Maariyaamiiti malee isa qanxab godhanii irraa kutanii irraa achi balleessanii akka barbaadanitti Yesuusee maalii ምናምን jedhan gonkumaan beeknu kun nuti kan beeknu ilma dubroo Maariyaam isa kabaja guddaa qabu waaqa waaqotaa gooftaa gooftota mootii moototaa isa malee waan kan hin jirre hunda kan danda'u hunda kan taasisu kan uumu kan balleessuu danda'u kan jiraachisu kan ajjeesuu danda'u isa beekna malee Yesuus keessa maali keessa achuma bakka bartanitti keessadha maqaa isaa kabajaa waamna Yesuus Kiristoos ilma isa jiraataa jecha ilma dubroo Maariyaam. Kanaaf akkasittidha Yesuus malee jireenya hin jiru jette. Yesuus Kiristoos malee jireenya hin jiru isa jireenya isa bakka karaan dhugaa daandiin qajeelaa isadha. Kanammoo nu caala gonkumaan beektan Kiristoos isin maqaa isaatiin beekuu dandeessu nuti immoo hojii isaa faana beekna. Kanaaf caqasa tokko nu kaastetta naannoo caqasa 5 nu kaastetta isa sinii dubbisa dhaggeeffadhaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:35 kan ishiin kaaste ilmi abbaa isaa ni jaalataa jette. Ilmi abbaa isaa ni jaalataa. Ittuma fufee immoo caqasa kanarratti maal jedhaa ilmi abbaa isaa ni jaalataa. Ilma isaatti kan amanu jireenya bara baraa ni argata. Ilma isaatti kan hin amanne immoo itti murtaa yookaan jireenya bara baraa hin argatu kan jedhe nutti himuu ishiiti nu gorsuu ishii nu barsiisuu ishiiti obboleettii keenya sittani mana dhagee nu caala Kiristoos hin beektu dhugaan siin jedha. Waaqayyo dhuma kunaaf hin bareechin nu caala Kiristoos hin lallabdan hin beektan. Sii galee ishi Yesuus Kiristoos itti amanuun nuuf kadhata jechuudhaan duuka bu'aadha jechuudhaan raajaa keessaa isa tokko jechuudhaan gonkumaa miti. Yesuus Kiristoos jireenya daandii ishee dhugaa akka ta'e Ortodoksii Tawaahidoo caala hin lallabdanis. Kana sittani maali? Inni kan biraa Gaalaatiyaan boqonnaa 1:6-9 irratti kana dhugaan siin jedha kun ka'ee tanan si galateeffadha. Waaqayyo isaa mul'is eebbifame guddaa isaa ulfaadha. Caqasa kana naa kaasuu keetti baay'ee natti tole jecha. Maal jedha seetammaatii Waaqayyo? Waa'ee wangeela warroota jallisan jechaadha. Wangeela warroota jallisanii irratti kan dubbatame jechaadha. Wangeela ni jallisu. Warroonni wangeela jallisan warroonni kan nuti barsiisneen ala kan Kiristoos nu barsiiseen ala nuti immoo Phaawulostu jedha kan nuti sin barsiisneen ala barumsa haaraa barumsa keessummaa sinitti fidan kunoo kan abaaramanaa ta'an jedhe kan inni dubbatedha jechaadha. Yaa Waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos. Meeyu Tawaahidootu wangeela jallisaa isa sin jallistan nuti sila sin duuba deemnee sirreessaa jirra. Abboonni keenya sirreessaa jiru. Nuti immoo ijoolleen abbootaa
sin duuba deemee akkas miti akkas godhaa sin jechaa jirra. Situ nutti hima. Wangeela beektanii sintu nutti himaa jira. Yaa Waaqayyo Gooftaa maal wangeela beektanii wangeela jallisaa jirtu nun jettu. Fakkeenyaaf kanaan dura dubbadheera maatii Waaqayyo ilaala wangeela jallate jedhee yuutuubii kana jala irratti hojjedheera. Seera uumamaa boqonnaa 19 raajii Isaayyaas boqonnaa 12 isin jallisne akka barbaadan goone. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 irratti yaa haadhos hojii koo keessan galiin jettanii narraa maal qabda isa jedhu Kiristoos anaaf si gidduu lola akkamiitu jira isa jedhee dubbachuuf isa ibsu isin immoo hojii koo keessan seeniin jettanii sirreessine. Kitaabuma keessan keessa adda foffoheen jechaadha koo walitti qabee hundi isaallee tokko miti akka mataa keessanitti barreessitanii jallisaan ooltanis. Yesus Kiristoos waaqa waaqotaa gooftaa gooftotaa soo ta'ee jiru Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 34 irratti nuuf kadhata jettanii barreessinis. Innaa eenyutu jallise nutu jallise. Jalladhaa yoo jedhan Waaqayyo ani nama nabaaru Waaqayyo sana kan nama abaaree baaramaadha jedha. Kanaafuu Waaqayyo dhiifama nuuf haa godhu hunda keenya. Kanaafiyyuu situ nutti himaa waa'ee jallisaa kitaaba qulqulluu akka barbaadan ta'an ooltanis akka barbaadanitti kitaaba jallisaan ooltani Waaqayyo dhiifama isiniif haa godhu. Inni gara biraa tokkoffaa Qorontos tokko sagalee irratti ወደ ልጁ ህብረት የጠራን እግዚአብሔር አላ ገራ ጋምታ ሙጫሳት ከንዋሜ ዋቀዮ ጀ ገራ ክርስቶስት ከንዋሜ ከናፍዩ ክርስቶስት ከዋመሜ ዮ አመምተንዩ ክርስቶስት ዋመሙን ገና ይስና ክርስቶስ መቃ ክርስቶስ ጅሩ ቀበተን ማለ ሆጂሳ ኤኙማሳ ጎንኩማን ቤተን ክርስቶስ ኤኙ ከተዩ ገና ይስና ገና ክርስቶስን እንፉዳነሲን ዱጋንስን እንጀራ ከናፍዩ አነ ሲንቄጋን ጅሩ ከለቲ ሲሪሲን ተገርሲሳን ጅራ ንብራ ተቆፋ ቆሮንጦስ ተቆ ዲግደም ሲድረት እኛ ግን የተሰቀለውን ክርስቶስን እንሰብካለን ንቲ ገሩ ክርስቶስ ፈንፈሜ ላላምና ከንጀሩ ኑጋስ ክርስቶስ ፈንፈሜ ላላም ዱንቲ ክርስቶስ ፈንፈሜ ዲሮ ማቴዎ ዋቀዩ ክርስቶስ ፈንፈሜ ላላቡኒ ከንን hojjedhaa jedhee hojjechuu dhiisuudhaan waaqa soo ta'ee raajii jechuudhaan uumaa soo ta'ee jiru uumamaadha jechuudhaan Kiristoos lallabu kana yoo ta'e Waaqayyo kana jalaa nu haa baasu. Kanaafiyyuu Kiristoos isa fannifame kan lallabu Ortodoksii Tawaahidoodha. Isin Kiristoos ni lallabdu garuu isa fannifame miti. Kiristoos isa sobaati. Isa maqaa kootiin ni dhufu nama ni dogongorsu jedhe sun isa digdamii afur Maatiyoos 24 irratti illee atis kaasteetta waa'ee raajota sobduu isiniif warroota dubbate Kiristoos isa an keessa isa Kiristoos raajii sobaa maqaa waaqa keenyaa qabatee dhufu isa lallabdu malee Kiristoos isa dhugaa lallabdan. Erga akkas ta'e immoo to Kiristoos isa dhugaa lallabdu ta'e immoo waaqummaa isaa abbummaa isaa humna qabeessa isaa uumaa ta'uu isaa lallabdu jechaan kan inni hojjedhaa jedhe inni Kiristoositti amane hojii Kiristoos hojjeta. Maal jedhe Phaawulos ani akkan Kiristoos fakkaatu ana fakkaadhaa jedhe. Kanaafiyyuu Phaawulos fakkaataniitu Kiristoos miti. Kiristoos maal jedhe? Kiristoos kabajni kan ta'uuf kabaja kennaafii jedhe. Kanaaf nuti qulqulloota ergamoota wareegamtoota kan kabajnu isin kana kabajnu erga Kiristoos lallabdan. Ishi wangeela Maatiyoos boqonnaa 10 lakkoofsa 41 kaasne maqaa duuka buutota kooti maqaa barattootatiin bishaan illee kan nama obaase mootummaa Waaqayyootti hojiin isaa guddaadha. Har'a nuti maqaa Arseemaa Kiristoos Saamraa Takliyyee Zaraabuu maqaa qulqulloota wareegamtoota ergamoota yeroo bishaan illee yeroo xoofoo adda addaa qopheessinii warroota namoota walitti waamnee obaasnuu rakkattuutti gargaaru kitaaba kana ragaa godhachuudha. Isin immoo maaliifidhaa jettanii nu falmitu. Kanaaf Kiristoos erga lallabdanii kan inni jedhe hojjettaniittu nutti agarsiistaniittu waan baay'ee dubbachuu danda'a ture. Kanaaf iyyuu nu caala Kiristoos lallabdan. Kiristoos keessa isa raajii sobaa Kiristoos isa sobaa isa maqaa isaatiin dhufan sun deemaatii barbaadadha malee isa nuti qabanne lallabaan jirtanii siin jechuu barbaada.
Kanaafiyyuu dhugaan sin jedha obboleetti koo karaanis jireenyis daandiinis ifnis hundis fayyinnis mootummaa waaqas Kiristoos malee gonkumaa daandiin biraan jiru ilma dubroo Maariyaam. Kanaammoo daandii sirrii kallattii dhugaa kan agarsiistu Ortodoksii Tawaahidoo qofa koottu mana amantaa isheetti manni amantaa harka ishee bal'istee isimatti raajii Ermiyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 16 irratti dubbatameera. Karaa irratti ba'aa ilaala. Karaan ishiin dhugaa kallattii ishiin sirrii daandiin ishiin dhugaa kam akka taate hubadha. Gaafadhaa ishiirras deemaa jireenya keessaniif lubbuu keessaniif jireenya bara baraa argattu jedhe. Daandiin dhugaa kun eenyu yoo itti immoo Ortodoksii Tawaahidoo fi Ortodoksii Tawaahidoo qofaadha jechaadha. Kanaafiyyuu deebii isiin jedha. Falmiin kee nama ajaa'iba. Waan falmamuu hin qabne waan ganaa bita ofitti naannessiteeti. Maal jedha seete isuma ammaa kanarratti jechaadha dhugaa dubbachuuf waa'ee nuti Kiristoos lallabnaa fi waa'ee kitaaba jallisuu irratti maal jedhu abbootiin keenya harreen hidhaa kutte jennaanii ofittuu gabaabsiteedha. Harreen hidhaa kutte illee ofittuu gabaabsite. Atis akkasuma taates jira. Kanaafiyyuu kallattii dhugaatti daandii sirriitti deebi'i. Maatii Waaqayyoo egaa kana fakkaata. Nuti dhugaa qabannee deemna waan ta'eef yaada qabdan koomentii jalatti gaaffii qabdan koomentii jala naa kaahaa. Jireenyi bara baraa daandiin dhugaa Kiristoos Ortodoksii Tawaahidoodha. Kanaafiyyuu hundumti keessaniyyuu nageenya Waaqayyoo lafaaf iddoo jirtan isiniif haa baay'atu. Naatiin ture Akiliiluu. Kanaafiyyuu Waaqayyo isin faana haa ta'u bakka jirtanitti cimaa dhaabbaa kadhannaa keessaniinis na yaaddadhaa. Hundumti keessaniyyuu nagaan